Galatooma Ambassador Suleman Daddafoo Emireetota Arabaatti Ambassador Itoophiyaa akkuma beekamu gidduu kana biyya keenya keessatti manni maree tasgabbii maree geggeessanii dhimmi haaromsa Itoophiyaa gamtaa Afrikaadhaan akka ilaalamu murtee dabarsee jira. Kun egaa hojii dippiloomaasii hojjetame keessaa tokkodha. Kanaafuu mee kanarratti yaada qabdanii kanarraa jalqabnu maree keenya. Gaariidha. Akkuma dhageettan akkuma argitan Security Councilin dhimma hidha laga Abbayyaa keenya kan Ijiptii fi Suudaan iyyatan irratti hundaa'ee dhimmicha ilaaleet torban darbe keessa isaan bifa himannaatiin dhiyeessanii akka murtii dabarsee Itoophiyaan ijaarsa hidhaa kana akka dhaabdu yookaan bishaan guutuu akka jennu hin jenne waliigalteen waliigalaa irra gahamu malee akka bishaan hin guutamne maal jedhaniiti waan hedduu kaasanii bishaan amma guutuun keessaayyuu miidhaa guddaa nurra geessa waan ta'eef nurra haa dhaabatu jedhaniiti ajaja nutti baasisuuf almost jechuudha. Akka ijaarsi kun dhaabatu bishaan guutuu dhaabuu jechuun ijaarsa dhaabuu jechuudha. Maaliif ijaarsi bishaan guutuun wal faana deema waan ta'eef. Kanaafuu bifa isaanii dhiyeessanii haa ta'u ammoo dubbiin kun durumarraa kaaseetti bifa isaaniin dhiyaachuu hin qabu ture. Dubbii qajeellootti biyyoota sadiin jidduutti mari'atamaa itti deemamaa jiru ture. Lammaffaa ammoo haga harka Afrikaa Yuuniyeenitti galitti ammoo Afrikaa Yuuniyeeniin pirezidaantummaa mootummaa Afrikaa kibbaatiin illee haa ta'u pirezidaantummaa mootummaa Kongooti akka gaarii deemaa isaa jiru jarri kun marii kutanii keessaa humnumaan uduma waa tokko hin taane dubbii kanas dubbii siyaasaa gochuuf jecha fuudhanii gara Security Councilitti galchan. Ta'uu hin qabu ture. Seeraan ala adeemsi isaanii hundi seeraan ala. Ajandaan kun akka cufamu hin barbaadan. Dhimmi kun akka xumuramu hin barbaadan. Fedhiin isaanii yookaan sodaa bishaanii uduu hin taane, sodaa hanqina bishaanii uduu hin taane dhimma siyaasaati. Dhimma heejimooniiti. Olaantummaa bishaan kanarratti qaban itti fufsiifachuu barbaachuurra kan ka'e olaantummaa bishaanii qofa hin taane olaantummaa siyaasaallee naannoo Afrikaa kanarratti argachuu waan barbaadaniif yoo hidhaan ijaarsi hidhaa laga Abbayyaa kun milkaa'ee piroojeektiin kun fiixa ba'e guddina Itoophiyaan irra geettu kana tilmaamuudhaan Itoophiyaan guddina kanaan yoo itti fufte olaantummaan naannoo kanatti qabnu hin shasharafama jedhanii waan sodaataniif malee waa'ee bishaaniiti miti. Waa'ee bishaanii akka hin taane hin beekama, hin argama. Kanaafuu ajandaan kun akka xumuramu waan hin barbaanneef fuudhanii bakka adda addaa geessaa turan. Bardeen gaddaa akkuma qabattan Ameerikaa geessanii Ameerikaalleen wanna san karaa hin taane itti deemtee fashaluu isaa hin qabattan. Ammallee bifuma saniin fuudhanii Security Council galchan. Yeroo lammaffaatiif Security Council wayitti dhaqu wanti kuni asiin dura Security Council dhaqee Security Councilin dhimma kiyyaa miti Afrikaan halaalu jedhanii gara Afrikaatti deebi'an. Ammas harka Afrikaa uduu jiru Afrikaa wamaa godhuu hin danda'u. Afrikaan hiikuu furmaata Afrikaa irraa argachuu hin dandeenyu jedhanii tuffii Afrikaaf qaban irraalee kaa'uudhaan ammas deebisanii achi geessan. Ammallee akkuma argitan mormachuu gareen keenya godheen mormii guddaa duraan dursee ambaasaadari keenya ka New York jiru embaasiin keenya yookaan waajirri itti gaafatama keenya mormii guddaa godhaa ture. Nama dhumarratti ammoo walgahii dheengaddaa kanaa kabajamoon ministeerri Injiinar Silashiin dhaqanii dubbii bifa bilcheena qabuun bifa namni hundinuu hubachuu danda'uun bifa addunyaan hubachuu dandeettuun waan ibsaniif hubataniiran jechuu dandeenya. Biyyoonni hundinuu biyyoonni asiin dura mormaa turanillee Ameerikaallee uduu nafiin Awurooppaallee uduu nafiin Ingiliizonni illee uduu nafiin warri rakkoo kana Gibsoota hojjetee habarsaa ture
Uduun hafin dubbiin kun akka isaan hin baafne arganii abbaan seeraa abbaan dubbii kana laaluu qabu Afrikaa waan ta'eef gara Afrikaatti haa deebi'u jedhanii gara Afrikaatti deebisan. Kanaafuu murtiin kenname hin jiru yaada itti kennanii yaadumaan ofirraa gargalchanii akkuma ministeerri keenya dubbataa turanitti wanni akkanaa kun dhimmi misoomni haa dhabatu jedhamee biyya tokko kasasee yookaan himatee Security Council'tti dhiyeessee hin jiru. Security Council'n ajandaa laaluuf aangoo irraa qabu qaba. Waan akkanaa kana laaluuf aangoo isaatii miti. Wanna himannaa deemuu qabus miti. Wanna mari'atamee biyyoota sadan jidduutti yookaan biyyoota laga Naayil jedhamu kana akka waliigalaatti Naayil jedhamu kana waliin taa'anii mari'atanii hiikkaa itti kennan malee wanna achitti fannifamuu qabu miti. Kanaaf dhugaan hin qaddatte malee hin cittu akkuma jedhamu dhumarratti hafarsaa oolanii torbaan tokko torbaan lama miidiyaa addunyaa hunda irratti hafarsaa oolanii dhumarratti akkuma argitan kana saalfatanii bakkuma duraan tuffatanii irraa fiigan sanitti irraa deessan sanitti deebi'uuf dirqamanii jiranii bifa kanaan injifannoon guddaan karaa dippiloomaasiitiin argame jechuudha. Ambaasaadder amma akkasiin kaastanii yeroo sanatti bakka bu'aan gama keenyaa Dr. Injiinar Silashiin haasaa taasisanii ergaa ciccimaa dabarsan keessaa tokko hidhi kun milkaa'uunsaa ijoollee keenyaa biyyaalee arabaa biyyaalee garaagaraa miila qullaa fiigan kanaa fi furmaata ta'aa kan jedhu kaasanii rume isinis egaa akka nama ambaasaadara naannoo biyyoota arabaa kana jirtanitti hiikkoonsaa maali ijoollee hojii barbaacha jiran kanaaf illee jarri kaan nu hubachaa jiran waan ta'eef mee gama keenyaan hubachiisnu isin kanarratti yaada qabdan. Ijoolleen keenya maaliif shamarran keenya dargaggeeyyiin keenya maaliif biyyoota adda addaatti deemaa karaatti dhumatan maaliif gabrummaa keessa jiraatan maaliif rakkina keessa jiraatan maaliif kabaja isaanii dhabanii kabaja namummaa mirga namummaa dhabanii biyyoota adda addaatti maaliif rakkataa jiraatan waan biraatiif miti hiyyummaa kun hiyyummaa tokkoffaa lammaffaan ammoo rakkoo bulchiinsaati rakkoo bulchiinsa gaariiti biyya keenya keessatti investimentiin gahaan waan hin jirreef karaa mootummaatiin haa ta'u karaa dhuunfaatiin hojii dhabummaan baay'eetu jira. Baay'inni uummataatii fi haqni hojii uumuu itti dandeenyu waan waliin simnee fi hojii dhabeeyyiin baay'eedha. Yuunivarsiitii eebbifamanii ijoolleen miliyoonatti lakkaa'ama kan hojii hin qabne baay'eetu jira. Baadiyyaa qonni kennaa kan hammayyaa'e waan hin taaneef qotee bulaan ijoolleen isaa ol guddatanii yookaan barnootaan dhuunfullaa'in yookaan qeettafanii qotee bulaa oduun ta'in laftis waan wal hangataa jiruuf baadiyyaan magaalaan nama hojii hin qabne waggaan oomishaa jira uumaa jira. Kan waan ta'eef gargariin abdii kutataniiti ka'anii deemanii gargariin sobamanii warroota dallaala nama nagadaniin sobamaa biyyaa bahan. Kanaafuu kun mallattoo hiyyummaati. Kun mallattoo of duuba hafummaati. Misooma gayaa waan fidaa hin jirreef waan galmeessaa hin jirreef kun hunduu dhufe. Hiyyummaan kan dhufu misooma dhabarraayi. Hojii dhabummaan kan dhufu misooma dhabarraayi. Kanaafuu furmaan isaa misooma qofa. Hidhaan laga Abbayyaa kun misooma hojii misoomaa gurguddaa biyyi keenya eegaltee itti fufaa jirtu keessaa isa tokko. Maali hiikkaan isaa? Humna elektiriikii burqisiisa. Humna elektiriikii yoo akka gaa'aan burqe industiriin hin babal'ata. Jireenyi namaa hin fooyya'aa. Daldalli yoo industiriin babal'ate daldallis wajjin babal'ata. Kanaafuu jireenyi uummataa jireenyi namaa fooyya'aa deema. Yoo industiriin babal'ate hojiin argamaa deema. Industirii jechuun humna namaatiin hojjeta waan ta'eef hojiin hin argamaa. Ijoolleen keenya baay'inaan biyya alaatti deemuu dhiisanii biyya keessatti qaxaramaa hojii argachuu danda'an. Kana waan ta'eef hiikkaan isaa kallattiitti jiruu uummata keenyaa irratti jireenya uummata keenyaa irratti impaaktii guddaa kan qabu impaaktii poozitiiv ta'e yookaan jijjiirama guddaa kan fidu. Hidhaan laga Abbayyaa kun inni qofa gaa'aa miti. Hojiiwwan misoomaa baay'eetu jira. Karaa humna burqisuutiin illee haa ta'u karaa qonnaatiin qonna hammayyeessuu investimentii babal'isuu karaa hedduun
kunni wal ta'ee misooma biyyaa fida. Biyyi kun rakkoo adda addaa keessa jirtu keessa taate har'as biyyoota ariifannaan guddataa jiran addunyaa keessatti biyyoota ariifannaan guddataa jiran keessa ishii tokko taatee ilaalamaa jirti. Kun shakkii tokko malee kan ragaan sadarkaa addunyaatti itti kennan. Kanaafuu uduu nagaa arganne, uduu tasgabbii arganne humni namaa kenna ka biyya alaatti, biyya Arabaa, biyya adda addaatti baqataatiin deemu kun biyya keessatti hojiirra oola. Yoo hojiirra oole namni qabeenya mataan isaa humna namaa qabeenya waan ta'eef qabeenya uumamaatiif qabeenya humna namaa walitti yoo makne jenne hojiin hin bal'ata, gabbinatu dhufa, durummatu dhufa, fooyyeenni uummataa, fooyyeenni jireenya uummataa shakkii tokko malee mirkanaa jechuudha. Kanaaf hojiin misoomaa kamiyyuu hiyyummaa balleessa. Hojiin misoomaa kamiyyuu job opportunity yookaan hojii dhabeeyyiin akka hojii argatan kan godhu. Jireenya uummataa fayyisa waan ta'eef misooma. Kanaafuu waan misooma ta'e waan kana nu gufachiisuuf warri nu mormu diinni keenya kan nuti duuluuf kana nu gufachiisuuf kan akka nu gufanne gochuuf tokkummaan wal dhageennee hooggansa gaarii argataa tokko taanee dhaabachuu fi biyya keenya nagaa godhu akkasumas hojii misoomaa ariifannaan jalqabame kun bakkatti babbadhataa jiru kun ka dhuunfaattis haa ta'u ka mootummaa akka walirraa hin cinne akka hin gufanne goonee biyya keenya baraaruu nu barbaachisa. Hiyyummatu wal nu nyaachisa, hiyyummatu wal nu fichisiisa, riisoorsii irratti wal fidnu, daangaa irratti walitti bu'iinsi maaliin adda addaa maqaa siyaasaatiin adeemsifama malee hundeen isaa bu'uurri isaa jeequmsi kamiyyuu walitti bu'iinsi kamiyyuu riisoorsii irratti qabeenya irratti qabeenyi kun uduu mobilaayiz ta'eetiin misooma irra ooleetiin jedhe namni waan wal nyaatuuf waan walitti buuf hin qabu. Kan waan ta'eef hiyyummaan waan baay'ee fiduu danda'a. Dhibee guddaa hiyyummaan biyya diiga hiyyummaan uummata diiga. Kanaafuu hojii misoomaa keenya akkaataa itti fufne kanaan ariifachiifne waggaan dhufan keessatti bu'aa guddaa galmeessuudhaan tokkummaa biyya keenyaa, tokkummaa uummata keenyaa, nageenya uummata keenyaa, fooyya'ina jireenya uummata keenyaa mirkaneessuu nu barbaachisa. Hiikkaan piroojeektii kanaa hiikkaan hidhaa ijaarsa hidhaa laga Abbayyaa kun kallattitti ka tokkummaa fi tokkummaa uummataatii fi jireenya biyya keenyaatiin wal qabate jechuudha. Amma gidduu kana gara biyyaalee Arabaadha. Lakkoofsa kanaan dura hin beekamneen ijoolleen keenya baqannaadhaaf saaxilanii hojii barbaacha biyyaalee garaagaraa deemanii lakkoofsa hedduudhaan galaniiru gidduu kana galaa jiru. Kana ilaalchisee egaa kunis ammas hojii dippiloomaasii hojjetame irraan kaa'ameetudha. Hojii fedhiin biyyi keessaa ijoollee ishee deebisuu qabdu irraa ka'ee kan hojjetamedha. Mee kana hojii kana irratti hojjetamee fi haala waliigalaa biyyi keenya fudhatama isheen qabachaa jirtu yeroo ammaa kana irratti yaada qabdan nu kaasaa. Ijoolleen kenneen kuma hedduutti lakkaa'amantu dachaa jira dhugaadha. Kun ta'uu hin qabu ture. Tokkoffaa namni tokko biyya ofiitii yoo ba'u karaa seera qabeessaa karaa seera qabuun bahuu qaba. Namni keenya mootuu kana laalu, namni keenya oluma ka'ee deema. Daldalli biyya keessatti babal'atee jira. Gabaan nama ittiin gurguratan kun babal'atee jira. Kanaafuu ijoollee waan beekne, ijoollee hin baranne, ijoollee muuxannoo hin qabne maatii wal ta'a gargarii maatiitu baasa. Maatii wal ta'a baasanii biyya alaatti ergan. Biyya alaa yoo dhaqan karaa seera hin qabneen biyya alaa yoo dhaqanii nageenya biyya saniitiif sodaachisaa ta'a. Namni kamiyyuu karaa seera qabuun karaa beekamuun yoo biyya ambaa hin seenne yoomiyyuu akka sodaatamutti ilaalama, akka sodaatti ilaalama. Tireetiidha jedhama. Kanaafuu biyyi kamiyyuu nama seeraan ala biyya san seene qabanii baasuun dirqama. Wanni asirratti gaafatamu yoo ta'e mirgi seeraan alallee yoo seene mirgi isaa eeggamee kabajamee biyya akka gara biyya ofiitti deebi'u godhuu barbaachisaadha. Biyyoonni Arabaa keessayyuu Saawudi Arabiyaan lammiiwwan keenya baay'inaan biyya ofiitti baasaa jirti. Biyyaa baasuun mirgasiiti. Nama seeraan ala seenee gara biyya isaatti deebisuu illee dirqama. Nullee nammiin keenya lammii keenya fudhachuun dirqama keenya. Haa ta'u mootuu akkaataan uummanni kun itti ba'aa ture ka gaarii miti.
biyya keessa qophee hin qabnu uummata kana fudhannee simannee qobachiisuu hojii kenninee fi akka hojiitti bobba'u godhu deebinee intigireet gochuu ijaaruu nu barbaachisa qophii kana hin qabnu. Dirqiin ijoolleen kunniin dirqiin ari'amaa jiranii. Lammaffaa ijoolleen kunniin waa qabatanii hin galanii hojjetanii waa qabatanii hin galanii mana hidhaatii bahanii waan qabanis saamamaniiti ari'amaa jiru kun rakkoo. Kuni waa hedduun nu miidha. Hunda caalaa imeejii keenya nu miidha. Imeejii biyya keenyaa akka malee miidha. Lammiiwwan biyyoota baay'eetu seeraan ala deddeemaa garuu ka akka biyya keenyaa baay'eetu hin jiru. Ka akka Afrikaa baay'eetu hin jiru. Afrikaa keessaallee biyyi keenya biyyoota lammiiwwan seeraan ala baay'aa dallaalaanis haa ta'u ufuma ka'aa deemanii rakkoo keessa bu'an keessaa isa guddoo isa lakkoofsa baay'ee qabu godhamee ilaalamuu hin danda'amu. Kun salphina guddaa akka biyyaatti illee kabaja waan biyya dhabsiisu waan kabaja uummata dhabsiisu waan imeejii keenya balleessu kun sirraa'uu qaba yeroo gabaabaa keessatti sirraa'uu qaba. Lammiin tokko biyyaa bahee akka hin deemne godhuun hin danda'amu dhooguun hin danda'amu seeraas miti. Mirga isaati haa ta'u ammoo karaa seera qabeessaan waan deemuuf san beekee gara dhaqu beekee yoo achi gahe waan isa qunnamu waan isa mudatu beekee faayidaa fi miidhaa isaa adda baasee beekee deemuu qaba. Nama keenya yoo ilaalte jettu akkasii miti. Guyyama guyyaan ka gammoojjii maratti kufanii hafan bineensaan nyaataman bishaanii nyaataman mana hidhaatti kan rakkatan amma Keniyaa keessa, Tanzaaniyaa keessa, biyyoota Afrikaa lixaa keessa hidhaa kan jiran baay'ee guddaadha. Kan nama gaddisiisu. Kun waan nama saalfachiisu. Mataa ol qabannee akka addunyaaf hin dhaabanne waan nu godhu. Kana waan ta'eef maatii irraa kaasee itti hojjetamuu qaba wanni kun. Humna namaa dhabaa jirra, beekaa dhabaa jirra. Qabeenya guddatu biyyaa badaa jira. Kun itti yaadamee fala isa barbaachisa. Hopefully amma rakkoowwan keessa jiru kana keessaa yoo baane wanni kun hin sirraayaa. Namnis dammaqaa uummannis dammaqaa akka deemu hin godhama jedhee abdii qaba. Haa ta'u mootu amma rakkoon kun rakkoo guddaadha irratti hojjetamaa jira. Biyya amma jiru kana keessaayyuu lammiiwwan keenya akka seeraan ala jiraatan kuma hedduutti lakkaa'amu 30-40 ol kan ta'antu jira. Akka biyyoota biraa asii humnaan ari'uun hin jiraatin malee seeraan ala jiraatu anytime gaafatamuu danda'u. Anytime biyya akka waan gaafatamuu danda'u. Kun sirrii miti. Sirrii miti. Lammiiwwan keenya of eeggachuu qaban. Haa ta'u mootu walitti dhufeenyi biyyoota biyya kana wajjin qabnu waan gaarii ta'ee fi lammiiwwan keenya obsanii seera leeyoon qaban akka nagaan jiraatan godhamaa jira yookaan barabaraan dhiifama godhaa fi lammiiwwan hedduu akka seera argatan yookaan akka nagaan gara biyya isaanii galan haalli godhamaa jiru jira. Haa ta'u akka waliigalaatti yoo ilaalle jennu wanni lammiiwwan seeraan ala biyyaa bahanii deemanii kun sadarkaa Itoophiyaatti sadarkaa biyya keenyaatti baay'ee kan nama yaachisuu fi kan nama saalfachiisu waan ta'eef tarkaanfii guddaa barbaachisa. Murtii siyaasaa guddaa fudhachuu barbaachisa. Mootummaan ajandaa godhatee waggoota dhufu kana keessatti wanni kun waan irratti hojjetamu. Namni marii kamiyyuu seeraan bahuu qaba. Bahuun hin danda'ama. Biyyaafis faayidaa qaba karaa seeraatiin. Ogummaa qabaatanii, beekumsa qabaatanii, baratanii yoo deeman ogummaa san biyya biraa dhaqanii akka gaarii ittiin jiraachuun jireenya ofii ittiin fooyyeffachuun hin danda'ama kun. Biyyoonni guddatanis dhimma godhu kan. Keenya kun ammootu baay'ee kan nama yaachisu waan ta'eef waggoota dhufan keessatti furmaata argata jedhee abdadha. Hidha haaromsa Itoophiyaa guddicha ilaalchisee egaa marii keenya qabxii marii keenya olaanaadha amma. Akkuma beekamu guutiinsi bishaanii marsaa lammaffaan jalqabee jira. Mormiin garaagaraa irratti ka'uusi gama mootummaa Itoophiyaadhaan ciminaan hojjetame amma milkaa'ina baay'eetu gargaara mul'achaa jira. Deeggarsiif gargaarsi biyyaalee garaagaraas mul'achaa jira amma kan duraarra.
kana bakkaan ga'uudhaaf hojiin hojjetamuu irraatume amma isin lammiileen keenya biyya alaa jiraattanii lammiilee biyya alaa jiran wal taasisuudhaan deeggarsa maallaqaa taasisuudhaan yaadaan waliin ta'uudhaan haalli hojjetamaa jiru qabatamaatti maal fakkaatame kan keessan illee akka fakkeenyaatti kaasuu dandeessu kan Imireetota Arabaa kanneen birootis akka maaltu immoo ta'utu irraattume. Projektiin kun projektii uummataati. Projektii uummanni hiyyeessi keenya hojjete. Gaafa projektiin kun jalqabamu kaapitaalli yookaan ganzabni hidhaan laga Abbayyaa kun ittiin hojjetamu ittiin ijaaramu wanni lafa taa'e hin jiru. Kiisii uummata keenyaa amanuudhaan kan itti galame. Uumaa harkaan qabnu garuu uummanni haa ijaaru jedhamee dhakaan bu'uura akka kaayame. Akkuma sanitti uummanni keenyaa hawwii isaa guddaa bara dheeraaf ture waan ta'eef ijaarsi kun halkanii guyyaa gammachuun socho'aati maallaqa biliyoona hedduutti lakkaa'amu kun baasaa jira. Akkuma argitu kana biyya keessa ka jirus hiyyeessi kenna. Biyya alaas ka jiru hiyyeessi kenna. Kawaa qabullaa akkuma humna isaatiin babbaasuudhaan sadarkaa kanarra geesseera. Amma sadarkaa persentii 83 haga 85 hin gana fakkaata xumuramarra jira. Persentii 15 ka caaluu miti ka hafee jiru. Kana waan ta'eef amma wanni jennu haga amma namni hundinuu ciniinnatee wanna qabu darbachuudhaan akka asiin gahetti kan itti fufsiisuudha. Persentii 15 hafte tana daddafnee waggaa takkaaf lama keessatti xumurree fiixa baasuuf ciniinnannee itti deemuu nu barbaachisa. Lammiiwwan keenya firoonni kenniin ka biyya alaa jiran gaheen isaanii guddaadha. Keessaayyuu sharafa biyya alaatiin gargaarsa isaan godhan boondi bituudhaan wanni isaan godhan guddaa. Reejinii midilistii kanatti baha jiddu galeessa kana keessa kan jiran lammiiwwan keenyas doolaara miliyoona hedduutti lakkaa'aman baasanii boondi bitachuudhaan gargaarsa godhuudhaan haga ammaa tumsa guddaa godhaa jiran. Kun itti fufa. Akka itti fufu nu lammiiwwan naannoo kanatti argamu hundinuu hojjetaa mootummaa irraa kaasee haga hiyyeessaaf hiyyeetti guyyaa guyyaan waa argataa mindeeffamaatiin jiraatan haga ga'utti gahee guddaa taphataa jirra. Kanaafuu doolaarota miliyoonatti lakkaa'aman waan gargaaraa jirruuf boondii bitataa waan jiraniif wanni kun cimee itti fufuu qaba. Ka biyya keessa halkanii guyyaa hojjetaa jira. Hojjetaan ijaarsa irratti bobba'e halkanii guyyaa sa'a 24 hojjetaa jira. Nu lammiiwwan daayisporaan biyya keenyaa ka alatti argamus akkasuma waan argan hunda garas darbachuudhaan biyya keenya hiyyummaa keessaa baasuuf birmadummaa keenyas kabaja keenyas mirkaneessuuf halkanii guyyaa hojjechuu nu barbaachisa. Wanni nu barbaachisu maali amma wanni guddaan hanqinni nu sakaaluu danda'u maali maallaqa. Keessaayyuu maallaqa sharafa alaatiin. Sharafa alaatiin ekspoortii irraa ka argamu ka isaaf baasuu dandeenyu guddaa waan hin taaneef harki caalu ka eeggamu daayispooraa irraa lammiiwwan biyya alaa jiran irraa. Kana waan ta'eef gargaarsi kun bittaan boondii kun cimee itti fufuu qaba. Waadaa waliigallee asittis yeroo yeroon mana marii haaromsaa hidhaa haaromsaa laga Abbayyaa kana bakka bakkatti ijaarree ittiin deemaa jirra. Manni marii kun torbaaniin wal argaa biyyaan jiru kanatti torbaaniin wal argaa manni marii kun fandii rees godhaa hojii kakka'umsaa hojii piroomooshinii hojjetaa ittiin deemna. Kana waan ta'eef kana cimsinee itti fufna lammiiwwan keenyas bakka jiranii wal kakkaasanii wal ijaaranii bittaa boondiitii fi gargaarsa kana irratti walii tumsaa jiranii kanuu cimsinee itti deemuudha. Hin raawwatamu. Abdii guddaa qaba maaliif seexaan nama keessatti arginu mooraaliin kakka'umsi lammiiwwan keenya irratti ilaallu kun baay'ee kan nama abdachiisu waan ta'eef hin xumurama. Keessaayyuu haga guuttaan bishaanii marsaa lammaffaa kun jalqabame gammachuu uummata keenyatti dhagahame sitti himuu hin danda'u. Adanuma shirri nutti cimaa deemuun adaduma injifataa deemnuun namni keenyas olaantummaan seexaa itti dhagamaa
moral superiority argata baay'inaan deemaa jira. Halkanii guyyaa hojjetan. Hojiiwwan creativity hedduu qaban amma fakkeenyaaf embassy keenya keessatti lotorii baasan. Lotorii baasaa ji'aan lotorii qofa keessaa gara $20,000 30 gizeetti argatantu jira. Kun guddaa. Bifa kanaan buusii lammiiwwan buusan irratti illee gargaarsa waan adda addaatiin galiin akka babal'atu godhaa gargaarsa guddaa godhaa jirra waan ta'eef kana cimsinee itti fufuudha. Kana malee furmaanni biraa hin jiru. Baankiin alaa nuun liqeessu, biyyoonni alaa nuun liqeessanii gargaarsa nuun godhanii qoqqobbiidha. Haga qoqqobbii keessa jirutti lakkoofna akkaataan hin jiru. Wanni gargaarsi kamiyyuu akka biyya alaatiin argamne. Projektii isaa wal hidhatee akka liqaan ittiin kennamne. Sadarkaa qoqqobbii keessa waan jirruuf kana cabsinee qoqqobbii kana cabsinee nuu hin dandeenna. Hin danda'ama jechuudhaan xiiqin itti deemuu nu barbaachisa. Uummanni keenyas kan ala jirus kan biyya keessa jirus bifa kanaan itti deemaa jira waan ta'eef kanuma cimsinee deemuudha. Na in injifanna. Kun mirkanaadha. Marsaan lammaffaa kun guutame marsaawwan dhufan akka guutamuu danda'an uumaa shakkii hin qabnu. Kanaafuu tokkummaa biyya keenyaa, nageenya biyya keenyaa, tokkummaa uummata keenyaa eeguudhaan harka wal qabannee bifuma amma itti deemaa jiru kana deemuu nu barbaachisaa yaada jedhu qaba. Amma biyya keenya keessatti gidduu kana amma sinuu waa xiqqoo jettaniittu yaaddootu ture nagaan hin dhibaa laataa filannoodhaan wal qabsiisee guutiinsa bishaan kanaan wal qabsiisee garam deemna laataan yaaddoo biyyattii uummata biyyattii ture. Sin mooraa jirtan warra keessa jirrus sun garuu hafee amma wanta abdii qabeessaatu mul'achaa jira yeroo amma gama hidha haaromsaatiinis filannoonis karaa deemee geggeeffamee xumuramee jira. Kan ilaalchisee amma hojiin wal faana alaa keessaa hojjetamu cimaadha. Keessumaa immoo hojiin dippiloomaasii hojjetamu immoo kanarratti gumaacha mataa isaatii shoora mataa isaatii qaba. Kanaafuu mee gara fuulduraatti miira amma jiru kana miira gammachuu abdii uummata Itoophiyaa kanatti fufsiisuudhaaf isinirraa warra dippiloomaatota biyyattii biyya alaarraa biyya garaagaraa jirtanirraa nuun jiraattota warra biyya keessaarraa maaltu eegama jettu maaltu hojjetamu cimeetti fufuu qabeettu. Wanni nurraa eegamu isuma jalqabne kana cimsinee itti deemuudha. Shira guddaa keessa jirra sadarkaa addunyaatti. Humnoonni biyyoonni gurguddaan shira guddaa nuti xaxaa jiranii waa'ee hidha laga Abbayyaa kana ilaalchisee qixa dippiloomaasiitiin, qixa dinagdeetiin, qixa siyaasaatiin, qixa hundaanuu jechuudha. Waraana guddaa labsanii nurra jiru. Kanaafuu kana morkannee nus cimnaan itti deemaa jirra. Kana waan ta'eef wayita duraanii wanna nu buufatan, wanna nu injifatan, wanna waa hunduu hin danda'amne wayii namni itti fakkaatee sodaataa ture jira. Haa ta'u ammoo dhugaa harkaa qaban waan ta'eef, haqa harkaa qaban waan ta'eef guyyama guyyaan injifataa karaa isaan nu cufan hundaa banataa injifataa deemaa jirra waan ta'eef amma sadarkaa kanarra geenyeerra. Kanaafuu dhartii tabban baatu. Shirris biyya tokko diiguu hin danda'u biyya keenya itti gaafatamne keenya qofa waan ta'eef. Filannaa sodaatamaa ture san dhugaa nuu hundinuu sodaataa turre maaltu dhalachuu danda'a? Maaliif filannaan kun akka adeemsifame yoo adeemsifame akka nagaan keessaan baane sodaachisa guddaatu nurratti adeemsifamaa ture. Kanaafuu hundi keenyaa maal ta'in akka jedhu shakkii hin qabnu. Haa ta'u ammoo amantaa uummata keenya irraa qabnu eenyuun jennee hin fixanne. Kanaafuu uummanni keenya hunda caalaa humna akka qabu, hunda caalaa nagaa akka barbaadu, misooma akka barbaadu, biyya ofii akka barbaadu, mirga ofii exercise gochuu akka barbaadu mirkaneesseera. Afaan qabee saalfachiiseera. Warra filannaan kun hin xumuramu. Filannaan kun tabban bahu, bakka hin gahu. Jedhaa ture hunda afaan qabachiisee jira saalfatanii jiran. Kun injifannoo guddoo, injifannaa guddaa. Uduu waa takka hin dhukaafamin, bakka tokkottuu namni hin du'in, miidiyaan oduu mardoo gabaasuuf qophaa'ee afaan banee nu eeggataa ture sun hundinuu amma afaan cufatee kun ta'ee san hin taane waa tokko hin jedhan waan filannaa kanaa lafaayyuu hin kaasan. Filannaan kun filannaa biyya keenya keessa seenaa biyya keenyaa keessatti filannaa nagaa
haqaan adeemsuun jedhamee warra taajabdoota mirkaneessee jira. Ragaa baay'inni jiran. Ragaa kanayyuu baasee miidiyaan isaan bobbaafatan tokko isaa ka gabaasee hin jiru. Kun maal mul'isaa hammam nurratti ijaaramanii hagam nurratti ijaaramanii biyya keenya diiguuf xalafanii nu kuffisuuf akka qophaa'an ka agarsiisu waan ta'eef kana injifannoo uummata keenyaatiin xumuramee jira. Ka guuttaa bishaanii kunillee yeroo gabaabaa keessatti torbaan takka lama keessatti waan xumuran fakkaata. Achi deebinee kanarraa baanaan ganna kana keessaa baanee mootummaan haarofni uummanni filate waan bakka qabatuuf nageenyi keenyas mirkanaa'aa caalaa mirkanaa'aa tokkummaan keenyas eegamaa akka deemnu abdii guddaa qaba. Kanarratti jabaannee hojjechuu nu barbaachisaa. Nu warri dippiloomaasii irratti bobba'anii argamnu kun firoota keenya baay'isuu wanna nutti aggaamame hunda gargaarsa firoota keenyaa biyyoota fira nu ta'anii gargaarsa isaaniitiin akka ceena hundattuu marattu kana ammas kana babal'ifnee firoota keenya baay'isuu nu barbaachisaa. Keessoo keenyas deebinee ilaaluu nu barbaachisa jedhee amanaa. Keessoo keenyas uf cimsaa deemuu nu barbaachisaa. Hooggansa keenyas akkasuma cimsaa. Injifannoowwan arganne kanneen tartiibaan guddifataa gabbifataa deemuu nu barbaachisaa kan jedhu amantaan kee. Egaa yeroo keessa nu laattanii gaaffilee nu isinii kaasnee fi kallattii irratti argamtanii zuumiidhaan deebii nu laachuu keessanii fi Imireetota Arabaatti Ambaasaadara Itoophiyaa Ambaasaadar Suleemaan Daddafoo maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Atillee galatoomi.